Hundarra jabaan ijoollee isaa, ijoollota duniyaan itti haajamu, ta kursiin jalaa sossoone, tan immoo ummanni diiniif duniyaa itti haajamu, ta sunnaa tana jiraachiftu Rabbi haa taasisu. Hedduun rifadhee na ulfaattee kaleessa waan dhiisee wallaale. Waan ani waan ajaa'ibaati, hedduu nama gammachiisa. Rabbi jazaa gurguddaa nama kafaluuf jenna. Subhaana rabbika. Silaa darsii dabarte gulaalaa deemuun fedha tabi'atti. Insha Allah sanis laalaatuma deemna. Xiqqishoo hoggaa isin daftaatan gulaalaan deemina yoo Rabbi fedhe. Waan ajaa'ibaa oofaa turre, wallaahi darajaasii yoo qaceelloon laalan sadarkaa nutumtinuu xiqqo malee amma hafuura baafachaa akka waan dhufnee duraan akka kanarraa qulqullaa'uu hin danda'u. Laakiin namni muslimaa tokko wanni waan kanaan injifatu sinqiinsaa kana waan barachaa turre kana. Waan kana jiruuf jireenya keenya keessatti gabbuufnee itti fayyadamna. Kennaan guddoon akka obsaa, obsa immoo waan malee irratti obsanii hara irratti obsa, baaxila irratti. Ruuxiin namaa qaceellotti asii galu nama miidhuu qofa laalin, hedduu miidhama namni nama miidhu. Waan isa waqasuu jira as keessa inni irraa qulqullaa'uu hin dandeenye abadan. Zaahiruma kanaafa fakkeessu malee irraa qulqullaa'uu hin danda'u. Galgala Abii Sufiyaan as galgala galee hogga taa'e maaluma abriin akkanaa jedhe. Lakkuma nuti qabiinsatti jabeessinuuni dabalamaa deema. Tafallaq jedhu kanuma garaami dhufte ashaddu bariiqan wa idaa'atan, ta hangaasunsi irra iftu, irra hangaatu tarra iftu, min al-awwali, ta durarra yaa, alaa wa huwa islaamu Umar ibn al-Khattaab. Xiinxalaa teenya naanneessine riwaayaalee oduulee adda addaa ta dhufte keessa, allatii ruwiyat fi islaamihi, oduu islaama'uu Umar kana laalchisee riwaayaalee oduu adda addaa ta dhufte yoggaa xiinxalle gamaa fi gama laallee. Ni beekta, gullee distii qadaada. Gullee distiin yoo akka mixaaxatti waa itti akaawuudhaaf gullicharra keeyse, qoraan hangam takka sirraa feete? Waan tokko aloo shankoraa waliin qabdee jala facaaftee qatatatatatatata dachii tana wal geet firii argattee irraa fudhatu. Waan xiqqoo uwwisa qatatatata firii takka irraa fuudhuu dandeessu. Yoo mixaaxa ta'e, yoo qoraan xiqqoo wayyaa tokko kaa'uu qaba. Distii yoo ta'e, muka xiqqoo wayyaa barmeelatti yoo affeete, kan wadaaja moolidaa yoo mana daabboo yoo ta'e, dibaa gurguddaa galchuu qabda. Waan akkana ilmi namaati. Tokko guyyuma dura waa himan kana moo kiyya jeetuma ammuma kee malee yoo qabde malee hin dandeessu. Lakki mee dhaabbu suutuma deemi yoo jette malee duru kutee. Tokko har'a dhufa, tokko boru dhufa, tokko iftaan dhufa. Gaafa garii immoo ka dura dhufe sun kutee ka boodarra dhufe sun si biratti hafa. Katabi jiru duniyaatiin si ka duraa sun akkuma batachee dhufeen asumaan kute yoo. Ka tiratee boodarra dhufe sun abadan sumaan biraa deema malee inni si biraan deema. Akkana juuzatti kaayi ilaali. Guyyuma tokkotiin khutbuma masgiida tokkootiin ol ka'ee hadiisuma tokkoon ganda moolee kana lash waliin godha yoo jette, rakkoo ka qabu sii gandaafi. Yeroo ganaafi rakkoo ka qabu namtichi ol ka'e gandaafi gandi gosa takkatti uumamu. Akkana juuza dalagaa godhattee juuzatti kaayattee yeroo kanaafi waan amata 5 qaraate daqiiqa 5tti namarra fixus hin dandeessu. Waan ofiifuu amma 10 teessee qaraate daqiiqa 10 fixuu hin dandeessu. Yeroo kanaafi teetifuu amma 10 qaraate yeroo kanaafi daqiiquma 10tti qeebalchiisee biraa deema yoo jette manaama ta'e. Umar islaamummaan xiqqo xiqqoon seente. Walaakin qabla an nasuuqa khulaasataha, osoo cuunfaa isiidhaa hin odeeysine, hin oofne, osoo cuunfaa isiidhaa hin finne dura, nara, ni yaannaa ja'a nama kitaaba kana katabee akkana ja'a, niin arga wanni nan mul'atu, an nushiira, akeekuu, ilaa maa kaana yatamatta'u bihi radiyallahu anhu, waan Umar kun qabu dura silaa xiqqoo isinii tuqee jeema. Umar kun akkam akka ta'e osoo riwaayaalee san hin oofne dura, akkaa sababaa inni itti islaamawe san osoo tarreen galchine dura, mee Umar kana xiqqoo isinii tuqaa jee. Umar kuni kaana maa yatamatta'u bihi min alcawaatifi, keessa isatti waan isa dhagayamu, cawaaxifaa fi mashaa'ira jechuun gammachus tahee rifaatus tahee waan keessa namaa kana jiru yeroo kanaami, yeroo garii gammachuu, yeroo garii namni gariin jarjaraa, gariin ammoo dafee aaruu, dafee wahitti dafee gammaduu, gammadee booyuu, tokko immoo shifuu waa isa jiru dhabuu, yeroo kanaami hundi isii mashaa'ira wal dhaba. Mashaa'ira dhabaa kun gariin waa harka dafee gammada, gariin ammoo qeensarraa ilaa rifeensaatti uwwiftullee shim hin jiru yeroo kanaami. Wani kun mashaa'ira waan nama keessa jiru san yoo kana laalle, kaana macruufan, Umar wanni itti beekame, bihiddati xabci, ni butama. Nama dafee aaru ka jennu beektan, nama butamu jechuun xiqqaan isa butu. Xabiyaan Umar nama akkanaati, ni butama. Wa quwwati shakiima, maal jedhanii, jabeenya roorroo diduu, roorroo fudhachuu dhabu. Kuni amala isaati, numa kuchiifte malee dachirraa roorroo fudhatu, amala akkanaa qaba. وطالما لقي المسلمون منه، هدو مسلمتوني إسرا كنمن، ألوان الأذى، gosa azaa nama godhuudhaa ta adda addaa ummanni islaamaa mudate isarraa. Dafee aara, dafee kabala kan wakaraami hedduu islaamati. والظاهر أنه كانت، ونن ملأته، أنه كانت تسترع في نفسه، lubbuu isaa keessatti wallolti، مشاعر متناقضة، wanni qalbiin nama dhagayamu tafaallaatu qalbii Umar keessa jira. Oggalaan waa lama ta wal faallessituutu qalbii Umar keessatti wal lola irratti qabsoo godhatu. Maali tan? احترامه للتقاليد التي سنها الآباء، karaa abboonni isaa karaa godhu, karaa abbootiin isaanii karaa goote, karaa san kabajuu. والأجداد، karaa akaakoowwan isaanii karaa godhan, ka innis irra dhalatee guddate, karaa san kabajuu. وتحمسه لها، karaa saniif qabsaa'uu jechu, hamaasan jechuun butamee wareegama godhee karaa san irratti karaa san jabeessuudhaaf tattaaffii godhuusaa. Tokko kana wanni Umar harkaa qabu, karaa irra guddate ka abbaa isaa san akkamitti gadhiifna, akkamii karaa abbaa keenyaa gadhiifna waan ju'uutu qalbii keessa jira. Tokko kana kalamaanii. إعجابه بصلابة المسلمين، wanni Umar keessa jiru jabeenya ummanni muslimaa amantii ufirra jabaatu, odoo halkanii guyyaa namni numa tumu kanuma kanaami amantii irratti obsuun isaan obsan kun, kunis Umar dhibu jira. Waa lamaan kanaa Umar olii gad dhiibu jira garaa isaa keessa. وباحتمالهم البلاء في سبيل العقيدة، ديني jecha gaaga'ama isaan mudate kana akkatti isaan obsan kun, kunis Umar ajaa'iba. Akka Abii Sufyaan halkan hirriiba dhoo Umar ajaa'iba karra caalchisu walii dhabe. ثم الشكوك، شكي برؤو، التي كانت تساوره، عمرت دفت، كأي عاقل، أكون ما عقلي كبو تقول، namni aqlii qabu hundi waa shakka, waa saboo ofii kam jee karumarra jirra, dhiiroo ofii kam nima jaaladha kun beeku odeemnu irraa jeetuma haa jalaatii duu malee lubbuun hin dhiiftu abadan. Shakkii qalbii Umar keessa dhuftu, كأي عاقل، akkuma nama aqlii qabu tokkollee wanni akkasiitti dhuftu، أن ما يدعو إليه الإسلام، wanni islaamummaan itti nama yaamtu tun، قد يكون أجل وأزكى من غيره، irra ulfaataadha, irra qulqulliidha waan biroorraa jechuutu qalbii Umar keessa shakkii kanaa itti jira. Wallaahi wanni kun ati ji'i. Bilaashuma dinni malee. Wanni kun waan bareedaadha, waan qulqulliidha. Maali ergaan dabraa jirtu tun bar gosa saamin jettu. Isaan bar ajajni duulaa bar gaafa garii gosa taan saamuu, taan uf jala qaqqabuu, taan kana. Wanni dabraa jiru kun waa takka galmee saafi. Ja'adu walihaada tanaaf Umariin kun maa in yasuuru hattaa yakuuru hoggaa waan takka godhuudhaaf lolee danfee lafaa utaale daqiiquma gabaabatti irraa dhaama wanni sun. Yasuuruun kun laal utaaluu jedhanii dallananii hattaa yakuuruun kun dafee irraa caba wanni sun ammas maali waan isa keessa jiru karaa tokko isa godhatu. Hoggaa karaan abbaa isaa sun itti jabaatee lafaa utaale dhiiroo jirru kun yoo haqa jiraate jechuun kunis ammas itti dhufti gad deebi'ee jiru. Akkana ture Umar. Rakkoo tana keessa dhiibbachaa ture. Wa khulaasatu riwaayaat cuunfaan oduu waa'ee Umar laalchiftee dhufu ma'a aljam'i beeynahaa walitti qabnee fi islaamihi islaamummaa Umar keessatti riwaayaan adda addaa kitaaba hammana ga'uu jira bar al-Umarul Faaruq moo Umar ibn Khattaab jedhan mana kaga'u kitaaba kana kaga'uutu ka amma Rihiq al-Maktuum kana kaga'uutu seenaa Umar qofaa jira. Akkasi bar seenaa kophaa of dandeessa nama seenaa qabu. Saxiraa takka mee ofirraa mee fuula tokko dabtara ofirraa katabi mee fuula tokko fuuluma tokko jira mee katabi mee katabi walaali qophate namatti illee ni bini akkanuma kaayi mee laali waa saxrumaa wani guutti wani dubbisu saxrallee taatu haqiiqatti katamullee ni sodaata. Maal katabne silaa maal katabne maal katabne waan katabne jiru yaa baabaa. روايات أنه التجأ ليلة إلى المبيت خارج بيته. دول رواية دراد أكا عمر أمنا عمر إن ديما في إسلام وخنا نمني تنفاد في يربي سكون نبي جباتها يا بيه guyyaa tokko ni irkate gara gartee leylatan ila almabiiti khaarij albeyt mana isaa ala manarraa ala buluu fi gara Ka'abaa kana gore guyyaa tokko mee har'a manatti hin galu je'ee wahuma xiinxalla je'ee iltaja'a ni gore halkan tokko gara buluudha khaarija beyti mana sarraa ala fajaa ila alharami harama dhufe. Haramni gaa namooti deema namni akkuma ammaa kana koronaa cufe rabbi koronaa kana haramuma kana achi rabbi isaa kaasu. Maali? Koronaa namaa fi beeyti rabbi jidduu dhaabsan. Bara waa laafaa fi barbaada. Rabbummaan nurraa haa baasu. Beeytii san onsee bara waa hunda dura masgiinni keenya duraan illee ree masgiinni nama waa xiqqoo qaba. Mana umri irraa duniyaarraa namni itti yaa'u san onsee bara. Rabbi nurraa haa kaasu. Gara haramaa dhaqee wadakhala fi sitri kaaba dahoo kaabaa tana jala seenee kaabaan tun hagoogii qabdiimi satrii san jala seenee achi taa'e dhokate. والنبي قائم يصلي نبي دابته صلاة وقد استفتح سورة الحاقة سورة الحاقة أنا إيقل النبي صلى الله عليه وسلم فجعل عمر يستمع إلى القرآن عمر القرآن كيف تسير لغتي به لغتي كيف ويعجب من تأليف ترتيب القرآن اتبريدي مخنا أجائب السر أرمي ولا لو بي ختم يا سالي ولا لودي وردرقمي سوق عكازة ذا المجنة سوقي تني مقالة وري ولا لو دابي اتي درقمي بداسة فلتو بيخي مقالة ولا لو عرب مالي نبيخن هذا وان بريدو في وان كان التبيخ جرو مالي وان نكبر قال نجي عمر فقلت لبوتي يخيسة في نفسي هذا والله شاعر جديد إذا وان بريدو شاعر بيخن نما كجيلوتي سغا وبريدو خسغلي تورو خا ذكروا لي سغلي تورو إنه خن هوسو يعني دي بارك كموجين تجي لا لا لأنه سغلي بريدو تنما ورا وني تنبيخن والله نمتي تكون قمان شاعر قالوا وني كبريد كما قالت قريش وقبا أنت قريش وقبا ما شاعر ديبان قال قرآن ديبان جرابي إذا جيبت فقرأ. Innahu laqawlu rasuulin kariim. Hin jiru suuraan? Wamaa huwa biqawli shaa'irin qaliilan maa tu'minuun. Aboo jecha wallisaatiimi. Jecha walaleessatisiimi. Laakiin isinirraa namni amanu waa xiqqo jedhe. Hangi isin namni waa dhugaa sanatti amanu nama waa muraasa, nama xiqqaadha jedhe. Quraanni numa deema. Qaala qultu tun harkaa buuteemi. Qaala qultu kaahinu raagaadha. Nama waa raaga. Nama hogga takka raadame takka utaa. Yeroo kanaaf raagaadha. Namni ragaa hin qabne amalli isaa kan. Namni ragaa hin qabne amalli isaanii utaala. Utaalcha heddummeessan. Kaahineedha jee bara. Nama waa raagu akka Qureeshin dur jedhu. Qaala walaa biqawli kaahinin qaliilan maa tadhakkaruun. Amma Umariin na dhaggeeffatutu jira jee wayii akkana godhee nabiin waan hin qabu barbaadu waan qabani. Quraanni deemaa jira barbaamaa fi dalagaa isaa oofaa jira. Quraanni jecha raayiduti fiimi. Qaliilan maa ta'e laakiin namni gorfamu isin keessa hin jiru. Gorfamiinsa dhabdan malee Quraanni gorsa Rabbi biraa ta'e tanziilun min Rabbil aalamiin. Ilaa aakhiri suuraa waggaa dhume qaala fawaqa'a al-islaamu fi qalbi. Haa ol baasuu dhabuu malee islaamummaa qalbii keessa dhabuu. Guyyaa Rabbi si fayyadu hin beektu baabaa kee. Zabana dheeraa waa dhaggeeffattee guyyaa tokko si fayyada Rabbi. Guyyaan fayyadaman guyyaa hedduu kanaaf akka Leeylatul Qadriiti. Jechi qalbii si qaceelu guyyuma tokko Rabbi si fida. Achi booda ufumaaf oofatta. Nama waa kalimaa takkaan Rabbi isa fayyade umrii isaa ture kalimuma takkaan Rabbi isa fayyade rakkoo isa. Amma kaana haadhaa awwala wuquuci nawaati al-islaami fi qalbihi. Kuni jalqaba firiin shanyiin firiin islaamummaadha qalbii Umar keessa buute jedhe. Gara mayruu teessa firiin tun. Firii lafa facaasanii magartiimi firiin islaamummaa qalbii Umar keessa buute. Laakiin kaanat qashratu nazacaat qololli maal jedhanii annazacaat buttee gartee jaahiliyyummaadha. Butiinsa jaahiliyyummaa nama bubbuttu. Aarinsas ta'ee lolas ta'ee bara wallaalli kun waa hedduu isaatiin si baasa. Wacasabiyyatu taqliid sabboonummaan abboota ta arabni asli qabu sun wattacaazumu bidiini al-aabaa'i uf tuuluun uf guddisuun amantii abbootatiin amantii abboota ofiitiin dhaaddatuun nuti bara warra akkanaati warri keenya warra akkanaati jechuun hiya ghaalibatun calaa mukhi alhaqiiqa sammuu dhugaadhaa sanirra tanaa injifate. Firiin ammoo qalbii Umar keessa buutu. Dirree baasee islaamummaa akka Hamzaa sanit jaynoomee juu hin dandeenye amma dura. Firiin bubbultee magartii beek baabaa kiyya. Sanyii arra facaasanii arruma magartu duniyaa gubbaan jirti. Sanyiin qalbii irra buutu. Ammoo gosummaan sabboonummaan qololli siidha hagooggiin sun ta qalbii namarra Umarirra jirtu sun dhugaa bakka tana jirtu dirree baasuu hin dandeenye waan irreeffate. Allatii kaana yatahammasu bihaa qalbuu ka qalbiin isaa itti hasaastu qalbiin Umar. Wanni qalbiin Umar itti hasaastu sun sabboonummaan gosummaa sun kanuma kanaaf karaa abbootii jabeessuun sun dhugaa tana injifattee jirti dahoo jira ammallee. Fabaqiya mujiddan fi camalihi didda al-islaam. Umar ni ture mujiddan jajjabaachaa hujii isaa didda al-islaami faallaa islaamaa ta dalagu san akkasuma jabaatee itti fufe. Sanyiin tun kanuma facaafamtee jirti. Hin magarre ganaadha. Shaamaan ibidda itti qabsiisan malee wayii fa'a. Shaamaan argame amma. Laakiin ibiddaattu guddaa jedha. Yeroo kanaaf nuti bara warra ibidda qabsiisu. Shaamaa Rabbi uume bara. Shaamaa Rabbiin qalbii gabroota isaa keessatti uume. Ati wanni sirra jiru suuta jettee kibriita shaamaa sirri qabsiisu. Yeroo kanaaf waliif gallaa sila. Ati bar shaamaa namaa uumuu hin dandeessu. Shaamaa iimaanaa ka uumu eenyu? Allah. Wanni sirra jiru namticha kana kadhattee gorsitee suuta shaamaa san qalbifatte. Ogummaadha. Shaamaan hin ifne amma dura. Itti fufe غير مقترس خدنتان goone بالشعور. Waan keessa isaa jiru san, alladhii yakmunu waraa'a haadhal qishra, olola kufrii san keessatti hagooge san, ka san duuba jiru san odoo hin laalin dideetuma zulmii isaa itti fufe. وكان من حدة طبعه، xabi'aan isaa xabi'aa nama butamuu ta'uu irraa kan ka'e. Hiddaa jechuun dafanii butamuu, dafanii aaruu waan sanirraa kan ka'e, وفرط عداوته، xilaatummaa isaa ta daangaa dabarte، لرسول الله صلى الله عليه وسلم، jibbannaa fi xilaatummaa nabiif qabu ta daangaa dabarte irraa kan ka'e، أنه خرج يوما، guyyaa tokko gabbayee bane، متوشحا سيفه، goraadee isaa fannifatee hidhatee jechuudha, hidhannoo isaa guuttatee، يريد القضاء على النبي صلى الله عليه وسلم، nabi dhabamsiisuu fedha. Maal irraa namni guyyuu irraa alaan alaa oola, bakka waarraan burqan ni beeyna. Kanuma kanaami yoo isuma kanarraa maysine biyya haa nagayaa harkattu maanjii. لقيه نعيم بن عبد الله النحام العدوي، gaafa garii nama sii haasa Nu'aymi tokko afaan ورجل من بني زهرة خجاني أفان أو رجل من بني مخزوم، فقال: أين تعمد يا عمر؟ Garama milta Umar? Namni ree hidhatee deema. Namtichi biyya lolli jiru, biyya nagaati, karoo karaafi hidhatee kadeemu kurree wahuma nama shakkiisa. Umar, garam deemi? إلى أين؟ قال: أريد أن أقتل محمدا. Namni jayni akkana qabuun beeku wani dachii Rabbi itti laaqam laffaa fi dooraana kana wadaa fi laffaa akkan adiin adii, gurraatiin yeroo kanaafi adii adii, gurraatiin gurraatti jennaan ufillee raahaa gootee beeku. Hanguma sharrii dhadhaantuu hirriiba dhabda halkan barsi hirriiba dhoorge. Muhammadin ajjeesuu deema akka. قال: كيف تأمن من بني هاشم؟ Kun namtichi xiqqoo bayyana ta'an. Umar, Banii Haashim hoo akkamitti ofirraa amante? Gosa jabduu namticha kana duuba jiru, warra jabaa, warra laafaa bibeeki. Banii Haashim, Banii Haashim yoo akkamitti ofirraa amante? وبني زهرة yoo وقد قتلت محمدا، محمد ajjeefte, eessa abbaa keetii jiraan? Banii Haashim yoo eessa keessa jira kana? فقال له عمر، عمر جير، عمر آرا جرامي، ما أراك إلا قد صبوت، أتو وهابي تاتي نفكات جير وروكس ولي جاري بي أتو ما تو مخيتي بو صبوت جدو كنا ما خراب وهم بكرة بريدي أكاد إسلامو يجو تجمودان إيه خرا أبا في الراحة جلت جد تيديفو خرا سنغورت فكات خرا محمد سن، وتركت دينك، أمنتي تديفت، الذي كنت عليه، تدور الرجل جيني برا إذا أمنتي رجلاتي كنن جد الذي قرت مالي. قال: أفلا أدلك على العجب يا عمر؟ إيه مسكين يا عمر، كي أكرمت بتتت جيني ميوان أجائبا سكتي جوجين من namni dhiirti walirra bilchaatu bee. Umar amma jaynummaa qabaatu ni mala, laakiin bilchala aqlii namticha kanaa qaba. Karoo garaami ati waa hunda wal bira harkachuuf nasiibuma Rabbiiti, ambiyaa Rabbi yoo taate malee waa hunda wal bira harkachuun ni ulfaataa bee baabaa. Tanaaf namni wal qoybee deema. Tokko kayzaa barra onnee qabu kana kasuuta jedhu kan lafa jete nama qoyne kunis qabee waliin wal qarqabee waliin deema. Wayta kana mee waan ajaa'ibaa si qajeelchuu jeen, ganda namaa Muhammad ajjeeftaa kun, إن أختك، obboleettiin teeti fi وختنك، soddaan kan kee، قد صبوا، karaa Muhammad deebiin isaanuu jeen. Ganda keetu kuwan qabdu ulee fudhattee ganda keessa geeta. Umar, soddaan keetii fi obboleettiin tee قد صبوا، karaa Muhammad deebi'an، وتركا دينك، amantii tee dhiisan، الذي أنت عليه، ta irra jirtu san dhiisan. Ulee fudhattee ganda keessa fiigini, dura mana kee keessa ol deebi jedhe. Umar akkanuma qabbanaawe. يا عمر رضي الله عنه وارضاه، يا عمر يا امير المؤمنين، ajaa'iba qaba. Namni jayni, namni kashlabbee humaa siin godhuu beeku yoo as deebitillee dhiiruma sanaa gaarii amma sii galee. Hoggaa kana فمشى عمر، Umar ni deeme، دامرا، hamtuu gara qabatee, sharri fuula hamaadha hamtuu gara qabatee manuma obboleettii qajeele. Hattaa ataahumaa, mana isaanii dhufe. Wa cindahumaa Khabbaab binu Aratti, kunoo Khabbaab biratti Ustaaz Khabbaab. Ustaaz Khabbaab ni beekta? Ustaaz Khabbaabi mana jira. Wa ma'ahu sahiifatu, waraqaa takka qaba, fiihaa Xaahaa, suratu Xaahaan ka jirtu ganda mo'achiisu jira. Ustaaz Khabbaab. Radiyallahu anhu wa ardaa. Khabbaab. Ka duyda isaa baqsan sanii bara. Duydi isaa baqee ibidda dhaamsisanii bara. Kunoo ustaaza ta'ee quraana qaraayisa ka moorri duyda isaa ibidda dhaamsisanii bare. Hin jijjiiramne bar, quraana qaraayisu jira ganda keessa. Nuti guyyaa tokko shaantaa fudhannee bakka buunee huu beeynu. Silaa karuma deemnullee beeynee wayyaa. Miskiina. Kunoo ni qaraayisa. Yuqri'uhumaa iyyaaha. Wa kaana yakhtalifu ilayhimaa, guyyuu ganda kana deema, wa yuqri'uhuma alqur'aana, qur'aana qaraayisa jara lamaan kana. Inni as dhufaa bar, guyyuu dhufee ustaazaa bar dhugumaan ustaazaa bee, ustaaza haqaati bee, qur'aana qaraayisa. Nama amane akkasii jala galanii qaraayisan. Amma yeroo kana maal jee? Falammaa sami'a Khabbaabun hissa Umar, Khabbaab shakamii Umar hogga alaa dhagaye. Ree wanni dhoysaami bar qaraatummaan duruu dhoysaa bee. Mee zamana san laali baabaa. Nuti amma qur'aana yoo karaa makiinaa kanarra qara'an namni si dhoorku hin jirre, ijoollee teenya keessaa nam beekaa qur'aana san beekaa. Isin amma alhamdulillah jedha ni beektanii miisa. Alhamdulillah jedha. Mee ijoollee, mee ilmaan nuti qabnu dhiiraa dubra keessaa qur'aana gaafa san namni dhoysaa wal qaraasisu san nam meeqaatu beeka amma nuti keessaa? Mataa lullulleen dhiifnu. Ganda kana miilli xiqqaan nu booda jiru, amma nuu gad jiru, qur'aana malee akkan guddanne irra dalaguu qaba. Mana keessani ustaaz, Rabbi ustaaz Khabbaab isin haa godhu. Ustaaz Khabbaab maallaqa fudhatu. Isin ammoo ni fudhatan, isiniif kenna. Maali nyaanna uree akka itti jiraatan hin qabdan, nyaattan maleedha. Qaraa ijoollee qaraasiftan isin gargaara. Ni kafalla. Ijoolleen ganda kanaa insha Allah ijoolleen amma nuu gad jirtu quraana malee abbaan Rabbi nu haa godhu. Ni qaraasifna ijoollee. Kana wanni jiru ustaaz Khabbaab jedhu ee miskiina. Madrasatu Khabbaab insha Allah. Madrasatu Khabbaab lilqur'aan ilkariim. Maal jette Yaasinoo? Insha Allah. Namni bar hanguma jiru ashaaraa wayii kaaya. Shuuf Khabbaab bar waraqaa xiqqoo takka takka qabatee qaraasa, ati 30 harkaa qabdaa bar. Bar inni suratu Xaahaa kun guutuu mi bar, Xaahaa guutuu mi bar. Madrasatu Khabbaab lilqur'aan ilkariim. Si galee amma insha Allah. Insha Allah arabaan goonu immoo eenyuma goona ummata keenyaa waan jenne dalagatti hiikuu jenna. Kunoo Shee Abdalla eegalee itti jira. Shee Abdalla san deeggarra insha Allah. Kanuma kanaaf ustaazanii bira daballa. Kunoo Shee Abdalla si qaraasu hin jiru. Kana akkana kanaaf qaraana kitaaba kana waan birootiif wanni qaraanuuf kanaaf asirra qaraamee asitti hafuufiimi lafa gabbu'ee akka dalagamu. Quraana qara shakamii Umar hoggaa dhagee wanni dhoysaadhaami nama teen beekan, nama alaa dhufaa jiru shakamii miilaa hogga dhagayan, tawaaraa fil beeyti, dhokate Khabbaab dhokate. Nama biroo jees odu baasa, waan tokko karaa isaa jira booda kun odu baasa namni ramaa hin jenneere. Wasatarat Faaximaa ukhtu Umar, obboleettiin Umar Faaximaan ni dhoysite, waraqaa san bakka takka awwaal. وكان قد سمع عمر حين دنا من البيت قراءة خباب، عمر يسوق من الديان قراتي خباب دقي من خيسا أما دبي والقبوب دي بيخيكا. فلما دخل عليهما هقم سينه قال: ما هذه الهيمنة التي سمعتها عند مالك؟ قنقمينسن اسم براد دقيسون جي قرورون سنبال مالك تبروري وجردن إيقا واني سن هاسا واللي فكاتو دقي نيجي سيبه maali wanni gungumtan sun? Faqaala ni jedhaniin, jaarsaa jaartii amma taa'u jiran afaan daawwatan mana haajii kullee malee afaan lama sittee afaan dhokatee jira garuma garaafi ni jedhanii: yaa akhi, yaa Umar keenya, maa cadaa wanni sun waan dabarre hadiisan tahaddasnaahu baynana, achi bira waan kunne hadiisuma nuti haasawuma nuti akka jaarsaa jaartii tokkotti wajji haasoyne. Jedhaniin. Amma namtichi sun waa himeefi tureemi. Qaala fala'allakumaa qad sabawtumaa. Ayyee kararra karaamamma garagaltanii jeeni bar. Faqaala lahu khatanuhu. Soddaan kun. Soddaan sodaadha hoggaa jedhan hogga dubbiin laaftu dibaaba. Namni karaa Rabbiitiin hoggaa sin dhufe soddaan guddaan eenyu? Immoo soddaa xiqqaadha. Asii galee? Hoggaa maal jeen inni kun? Yaa Umar jeen, ara'ayta in kaana alhaqqu fi ghayri diinik. Yaa Umar kee, ati amma lafa Umar jirta, yaa sodda Umar. Sodda Umar ibe. Yaa soddaa kan yaa sodda Umar. Ati amma dhuga ifaajuma jirta. Akhi nama yoo hay'i diin kan kee kanarraa faallaa keessa jiraate hoo akkuma taate yaa Umar? Egaa ati amma muratte kiyya kanaa sirrii akka wareegama kafaluu jirta. Ammoo dhugaan jirtu faallaa diin kee kanaa yoo taate hoo yaa Umar jee. Yaa obboleessa wayii yeroo itti kenne fawathaba Umaru alaa khatanihi soddummallee irraanfate Umar soddaasarra utaalee mana isatti fawaxi'ahu asirra dhaabbate waxaan irra dhaabbatinsa jabaatu. Humna isaanii beektu Umar. Irra dhaabbate miilaan. Fajaa'at ukhtuhu obboleettiin isaa fiigaa dhufteetuma farafa'atu an zawjiha jaarsarraa qabdee achi buufte. Akka cabxeen haa yaabdu jaarsumaan namatti aana baba. Yeroo garaafi akka rabbi yeroo garaafi jaarsa dhufanii manatti roorroo hangana geesse eessa jira roorroon akkanaa ture mana isa dhuftee nama dha'uun namichi dujjayna wallahi Faatimaa binti al-Khaxaabi bar obboleettii Umar bin Khaxaabi wanni shanyiin tun oowwituudha jajjabdu warra kun jajjabaadha warra jayna miskiina wallahi darbitee darbee achi buuftee bar fanafahahaa nafhatan biyadii qabala dhawinsa hama fuula isii keessa dha'ee fadama fuula isii dhiise. Dhuga isiin darbitee achi buufte Umar ikhtiyaara qabu dhawee dhiiga fuularraa baasa. وفي رواية ابن إسحاق أنه ضربها دوي فشجع مديس فقالت وهي غضبة دلن سوا أمتي به قالت دلنتين يا عمر إن كان الحق في غير دينك dhugaan jirtu hayni diin kee kanarraa ala waan biroo keessa yoo jiraatte maaliif beekti? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nama dubartiin jahinaa beekti. Kunoo hayni dhugaan jirtu karaa ati jirturraa faallaa keessa yoo jiraatte yoo beekta shaad. Umar amma dubbiin harkaa facaase warra. Falammaa ya'isa Umaru Umar hogguma garaa murate jara kana homaa godhuu hin danda'u jechuu wara'aa maa bi ukhtihi min addami dhiiga obboleettii isarra yaa'u arge ka ofii dhawe san eega obboleettiin lafaa fi barbaba haalumaatu hammaate malee dhiiga obboleettii isarra yaa'u hogga arge nadima sheenawee wastaxyaa qaanfate duba warra soddaa dhufanii jeequun aaduma hawaasa tokkotti gurbaa soddaa dhoyte obboleettuma ta'eetillee gurbaa san jala dhoyte eessa jira wanni kana? Boru gurbaan sun yoo dhawe maa dhoyte afaan kamiin jettaa ofii dhuftee bira dhufte. Umar ni qaanfate waqaala je a'tuuni haadha alkitaab xiqqoo ni qabbanaawe mee kitaaba san ne kenna alladii cindakum fa aqra'u mee kitaaba san nin qara'a ana kennaa jedha. Tadabarte dabarte mee tadabarte galaanni haa fuudhu. فقالت أخته obboleettii ammallee dubartii tanaa jabdu mee innaka rijsun umarati najisa ولا يمسه إلا المطهرون وأنا خنا نما طاهرة قبو تقول دندن. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن حي على الصلاة. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة. Umar xiqqoo ni qabbanaa'e. Xiqqoo irraa aarri sunis lashne. Mee kitaaba san kennaaniin qara'aa je. فقالت أخته إنك رجس أتي نجس عمر ولا يمسه إلا المطهرون. نجسum baan turre najisummaa qaama qulqulleeffatuu dhabuu xaaharaa huccuu xaaharaa jechuu malee najisa uumatiin ilmi namaa uumatti najisaa miti. فقم فاغتسل خير dhiqadhu ogga san sitti hin kennaa jettee ni bara. Dalaganna itee warambe siin. Umar amma oggolee barsee ifis nutti lafa kaayamte amma. فقام نخيري نكاتي ثم أخذ الكتاب كتابا نفوده فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم. درا كتاب كرجا. فقال أسماء طيبة طاهرة جيبا. أبو مقالي بريدة إيجا غاري قل كل بسم الله الرحمن الرحيم. أبا هي كان برباد الرين وبيغ. ثم قرأ طه يجو حتى انتهى إلى قوله إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. أسقي أني ربي جام أني الله جبر ما برو نملين جو نجبري صلاة نابي صلاة سبكيت النفارسي نذكري جتوتي. فقال ما أحسن هذا الكلام ما لها سوني كبريت. أما درا بيخي لا تسمعوا جانيني إن دقيني وبيخي يوفنا ما لها سوني كبريت. ما أحسن هذا الكلام ما تكبرين وأكرمه ما تكنا توليبون دلوني على محمد محمد نبي جاب كجرو جيبا. أما ريفو سيفين بيبي إسلامه ديما محمد بكجرو لك إيل تاجي وقال ربي سنكم. فلما سمع خباب بخاتين وجرا بك خباب نبي خباب نجيلي نبجيلي بي خبابا خباب وادي سمودتين بي. عمر أما يو إسار بي إذا سي أكل قد ديمي جلسي جانو ما قلاو بي دا قد سي أكل قد أستاذ خباب قد خيسة ديمتني يقول لك راسم نجلتني نما جلفتني نتقول لك راسم وجرا بي. يا أبو خباب قال أجي خرج من البيت بكت أخته إلى أصبيته فقال أبشر يا عمر جي. جمد يا عمر فإني أرجو أن ننكجي أن تكون دعوة الرسول صلى الله عليه وسلم لك ليلة الخميس. دعاء النبي هل كان خميسا سي خدد سي كبرم دفقاتي. إن جنري اللهم أعز الإسلام بعمر بن الخطاب أو بأبي جهل بن هشام عمرو بن هشام جرين. يا رب جرى خنا لما نرى توكون أمانتيتي جبيس يدو أيبوني والليسيف قبلمو ديبتي فكاتي ورسول الله في الدار التي في أسفل الصفا نبي عليه الصلاة والسلام دار الأرقم إن شاء الله دار الأرقم من الرافدين نبي دار الأرقم جرى من صفا جلاسا. فأخذ عمر سيفه عمر قراده فلته فتوشحه قفته ثم انطلق حتى أتى الدار. عمر ديمي دفه هما من برا دفه فضرب الباب دفه ثم من سن هلال النو. فقام رجل ينظر من خلل الباب تكو دابته قاوه هلات لوي سابر تيسو تري لوي سابر ميرا كولالي بابا نمو بهراوي ديسي بيتو انتين دكبل بهراوي جولته بقى ربي سين دكبل قاوان يوغا كغلال فرآه متوشحا سيفا قراديسا لباق الفتيه هدتي خديم أرجبا. فأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عمر رفع أرجع ربي جين. وقا عمر جتو دغه أمني واستجمع القوم ufjajja beeyse namoo akkana jejjee qoqqophaa'e. Harri utaalanii illee hin jiru, namni akkanuma jejjee. Umar jechuu godha ga'e. Faqaala lahum Hamza maa lakum, maal taatan jeen. Hamzaan as jiraar guyyaa 3 eega Islaama. Asadul Islaam. Ni jeen maal taatan jennaan, qaaluu Umar jeen, Umarii bari yaa Hamzaa jedheen. Faqaala wa Umar, yoo Umar ta'e maali jeen. Maali yoo Umar ta'e? Yoo Umar yarra gaa dhiiraan dhufe. Yoo Umar ta'e maal? Iftahu lahu albaab, banaa hulaa jeeban. فإن كان جاء يريد خيرا، يو خيري بربادة دف، بذلنا له خيري نخلينا خير ما نخلنا جرتوري إسلام مال كرمو كرامس نخلينا. وإن كان يريد شرا، يو شري همتو برباد خلوفتان نمن جيك جي خلوفتان، قتلناه بسيف قرادة تنيامي تساتنا جيبنا جيب. أوه أسد الإسلام إيه همزة بقى إسلام. Nama kana nama waa ida'u, waan tokko bakka inni taa'urraa ida'uu danda'u. Dhiisi bani ulaa jeeni bani tasaatiin ajjeefame. ورسول الله صلى الله عليه وسلم نبي داخل من مخنا خيس جرا وحي اتقول ما جرا. فخرج إلى عمر، لقي عمر قد بيتما حتى لقيه في الحجرة جوجوتنا منا رار ومناتنا خيط اتقفه. فأخذ بمجامع صوبه وجوسا بكتنا كابي النبي صلى الله عليه وسلم. نبي ردنا بقواك من بيت هذه كذا تكرر بيت كذا الرجبا نما لقى مكاجر قبصون كبير كبير سامكو هدو قواك أبا النبي صلى الله عليه وسلم قوة مدوغا جبا بكا خلا عمر كبير وحمائل السيف وان براد فن فتوسن هذا براد فن فتوس والجمان كبير النبي صلى الله عليه وسلم. عمر كان كبير ثم جذبه أثبته بن النبي أكرم بوته بوتي سجبا بوتي. فقال أما أنت منتهي يا عمر، يا عمر آتي أما اللي يا دت جرت خنرا قبابجو يواورا دوركمو في الديان عمر جي أما اللي أكبر إلى أسقود خن أما نبي سيدي أسقود ما دولا بك خلاص بي دابتو دي عمر حتى ينزل الله بك من الخزي هم ربي تكيج سرتي بوسو والنكالي عذاب سجيلتو ما نزل بالوليد بن مغيرة ووليد بن مغيرة بويك أنك ربي بلاسي بوس دي كتاون ديم دومي دي ديمي واقع خير كتابي عمر جي أما واقع خير. اللهم هذا عمر بن الخطاب نبينا كنجي يا رب هنا عمر يا الله اللهم أعز الإسلام بعمر بن الخطاب يا رب عمر كان أمنتي كمسي يا الله باجي. فقال عمر أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله أتي إرجع ربي تور راسي إيه عمر الرب أرنا لا تقول. وأسلم فكبر أهل الدار نمني من خيزجر الله أكبر تكبيرة سمعها أهل المسجد ورثنا لغتني تعليمي لغتي زئرام فتني الله أكبر قد نبي مسجد نما أكنت نما شيف كله تقوم فيدو نما يو أسجرو ملأد خيو أسي نبمي سابقا تقوم فيدو أكرم مبادئ قلوبه بنمني ديرتي يو جرات نجرا سابقا يو جرا ليو هنجرو سابقا نمي نجرا سابقا هنجرو سابقا يا أخي قال أفسو ما يو جراتي بي بال مال أباس أقول نمني بر ديرتي يو نبمتي نبر بادم تيبا كرمو كرامي نما اتهاجم حواسا اتهاجم حاجة حواسا اتهاجم نبر بادم تيبا الله أكبر يو قاجان أبود بي أجايب أرقمي إسا عمر كرمي سلاتم اللينتا وانا أبيها أسمرة دامني أكاي كامان تنجلا ودين قولي يا ربي تيرو إيقوانا في كراتي جيبنا يا رب.